Baasota baasumaa na qabate bara. Baasumaa na qabate barana. Wayi nama baasa. Baasa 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 jiidhaa. Hojjedhuu nyaadhu urkaatee. Isaan dubbannaan afaan isaan cabsu. Yeroo sanatti aantu ta isii waan naan jettu akkanatti dhiyee afaan isii cabsu. Akkana deetin akkanatti deebisee barri asiin deetin ciqileen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune dhufnee jirra dhufnee jirra. Arras akkuma gartan kana haaluma kanaan hojjechuu jirra. Haaluma kanaan hojjechuu jirra. Kunoo akkam gootii akkam gootii kana harkistee sanas harkistee achi harkistee maal jettee aboo uummatuma yemanii kana. An tana dhibbe tana dhibbe uumamummaan isaanii tun uumamummaan isaanii yeroo takka hin dhumne tun maalii qoshaashni qoshaashni ala jiran isaan kun ala galan namni ala galuu yaada wantoota biyya kanaatti waanuma isaan kana kaastee siree firaasha gubbaa kaastee jala naddaftee masaatee maal jettee akka deebiste jechuudha. Mee yeroo nuti kun taa'aatu nuti kun ilma namaati. Hin dadhabnu hin dadhabnu wanti dadhabnu itti fakkaatu na fakkaate waan nama kun dadhabu itti hin fakkaatu. Haala kana haala kana. Saniifuu daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa kun jirtan na gargaaraa na gargaaraa kottaa na gargaaraa. Akka kiyyaa kanatti eenyutu dalgatu jira mee mee eenyutu dhiirtii akka tiyya dalgattu eessa jirti? Ana malee namni dalgachuu danda'us hin jiru namni dalgatuu beekus hin jiru. Daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa umaamuma isaanii kana natti himi. Ani tana dhibde uummanni kun horii baala nyaatu hin taane. Waan bira kana waanuma eda jechuu nyaatanii irraa asitti argadhaa mee numa laala. Mee numa harka akka hojjetanii mee isin garsa. Harka hojjetan na fakkaata xiqqoo xiqqoo. Kun haaluma kanaan la waanuma isaan jechuu eedumaa fi kana nyaatanii. Subhaanallah mee numa laala. Anta ajaa'iba natti taatu. Uummanni kun re'een taane isaan horiin taane haala kanaan akkanatti mee waanuma isaan nyaatan wayi takkaa lamaa miin beekan. Horiin gartee baala dura ciranii kan baala nyaatu akka isaanii kanatti waa lafatti hin dha'u fakkaate nyaatee qulqulleessee amma waan isin gartan kana adda diigee anaatu tokko na godhe amma ganaa jechuu walitti deebisee inni tartiibaan akka duraan isaan wanti akka duraan jirutti deebisee ibsa booda haala kanaan akkatti hojjechaa jirra kana hunda jechuun siree tana jalaan baasee sireen tun ganaa haftee hoggaanii fina siree tana kaasuuf hin agartanii isinitti agarsiisaa mee bar anta ajaa'iba irratti taate uummanni kun ilma namaa kana fakkaate ilma namaati isaan kun. Maalumaa maalumaa. Baasni na qabatee mee usa. Baasumaan na qabate. Baasumaan na qabate. Aniin tun ilmoo namaati. Ilmoo namaati. Hin dadhabdu hin dadhabdu urjiin hin dadhabdu. Urjii yaa'ii godhuu hin dadhabdu isa akkamii dalagaa dadhabdi jaamee isin dhugumatti. Dhuguma san hin bare. Ajaa'iba qaba uummanni kun. Uummanni kun mee nama garii natti ta'u deemaa nama gariitu jireenya kiyya hin feene. Oh, jireenya kiyya hin feene tokko lama miti. Maaliif akkatti gartee namni wanti inni godhee hin beeku. Jalaa massaanee itti deebisna. Haala kanaan akkatti hojjechaa jira kunoo daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Isinis warri kan yaala jirtanii bara hedduudha. Hedduu waan qofaa miti. Waan qofaa miti kun akka kanatti diigee gaa jalaa tolchinee maal jennee massaanee nadiifa. Balaaxaa kana adii kana deebisneeni haala kanaan akkasitti massaanaan jechuudha. Dhiyoon tanas guyyaa 2 moo 3 dura majlisa lafa harka isaanis kunoo lafa kanan adda guuree waliin deebisa. Walleen ani tun warshaa waa tolchutu deebisa. Alla warshaa waa tolchutu ta'e ammaan tana kunuudha. An tolchee bareechee fi ogoo wanti je galatoomiin jaan galatoomiin leeshii galatoominaan jedhu bini naaraa walga. Bari naara. Wayi nuseetu wanti jaasetanii laame. Aboo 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 aboo. Qaaltii tana haa xiqqishoo. Kalee waliin mukanneetiin isii cafaqoole. Arra faa haanatti dubbattu. Yoo ani isii mataa isii adda babbashassee asiin deemnan dhiiga isii asii naqee. Mana kana keessa saasuma na keessa busanii na jeesan malee. Ganaa jalaan cabsanis. Anis intala namaati jechuun ilmoo namaati. Intala namaati, intala namaati. Mukarraa amma garreeniin tuni. Damee mukaan ta'ani. Mee amma kana akkam godha? Oh! Laa ilaaha illallah. Mee. Haaluma isin gartan kana. Kana akkamitti ibsa? Haala kanaan haala kanaan hojjechaa jirra. Akkana deebisneeni akkana san booda Akkas goone. Maaltu tafe mee? Akkas deebisnee jirra. Siree isaantu jala waan hin baasu mee harkumaaf teessan qumaamaa waa qumaamaa miti. Kana jalaa isa godha si baase waliin akkamii mee harkumaaf teessan. Qumaamaa isaanii jiraan adda baanu dadhabnee jirra. Bakka caa kana maal jettee siin akka isin jettee maal jette siin addanna achiin hin addanna wasakummaan isaanii tun hin dhumtu wasaka ummata wasaka silaanii fi mee akka isaaniitiin bar isaan silaa reewuma hurbuu keessa gangalattu bar hurbuu eenyu beekame hurbuu eenyu beeka komantii irra naa ka'a ajaa'iba afaan oromoo kanaa wallaaluuf hin deema ta'uun beeku hurbuu jechuun ajaa'iba natti ta'u jirti hurbuu eenyu beeka komantii jala naa himame. Reewuma hurbuu keessa gangalattu akka silaa qoshaashuma kana keessa gangalatanii ijjara daddafuun beekan ummata wasaka wasaka ummata wasaka haala kanaan akkatti nuti jechuun bar nuti ummata qulqulluudha nuti Oromoon ummata qulqulluu ummata garteen wasakni irra bu'uu hin feene isaan wasakuma kana wajji deeman wasaka daddafachuu hin beekan aboo ummatuma akkamii rabbiin nama jee kalaqe. Ummata wasaka ummata gartee misilaa bifaan numa bareedanii. Wallaahi bifaan numa bareedanii. Kana gootee tolchitee jirta. Kan asirratti as dabarsee akkas akka reefu kana jala rattabee massa'ee wanti godhe sanitti rattabuuf kanas massa'uudhaaf tolchee akka reefu akka kaan godhe kaan godhaaf jechuudha. Baalli isaan asitti gadhaan kun baala waan kanaati. Asumarratti ni naafa. Asumara ni naafi. Kana saala kana. Oh! Kolkolo! Maal isa? Maal mootummaan akkana? Wasaqni wasaqa laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Kana afaan dhiiroo umrii isaanii akka jiraatan isaa takkaa dhaggeeffatanii beekanii. Mee kana dhibee wayii na dhibee daawwattootaaf kabajamtoota kiyya. Mee isinuma agarsiisee waa. Isinuma waan hin garsiisame himamee rabbii keessanitti amanaadha. Yoon isin garsiise bar kanaaf qudhutanii urjii waan akkana kana dilee himee malaala subhaanallah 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 ammoo kana hoggan irraa fuudhe akka reefu irraa fuudhe uumamachi irra jirtu mee malaala ummata wasaka ummata jechi waan takka naddafachuu hin beene ummata mataa isaatu naddafuu hin beene isaanuu naguma ummanni bar gartee bifuma isaaniitutu xiqqishoo wayyaa isaan godhe malee silaa akka bifaa kana faa jiraatanii silaa hedduu takka tolan. Bifti isaanii ni bareeddi isaan ammoo uummata wasaka. Uummata garteemi. Uumamaa hin daddafanne dhiiraa wasakummaa isaanii ta'a. Ajaa'iba ajaa'iba. Ajaa'iba natti ta'u jirtu. Anta ajaa'iba natti ta'u jirtu. Waa isaanii miti. Uumamummaan tunu. Haala kamiin haala kamiin hunda wajji godhee. Takkaa lamaa. Baasuma na qabate bara. Baasuma na qabate barana. Wayi nama baasa. Baasa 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 na qabate. Baasa na qabate kana maddatee yoo na jedhee hime. Subhanallah subhanallah. Abooyi kararraa jira. Akka madda wanti dhiisee walii irra. Qaali kanaan ammas wal lola. Pilaastiin jaaboo dhiiga irraa gannee kutaa akka bishaanitti. Mee dhaabbatu kun. Mee suuseetu mallaa irma fiigee dalagu sirriitti. Dalagu. Kana qabee kanas ijjara achi kaayatu maal. Natti natti dafee bakka takkatti. Mukarraa bakka takkatti deebisaa fi. Homaa mana jala baasu jiru. Kaaba mana nama namni keessa garuu miti manni bineensa keessa garuu kan jiru. Way uummatuma akkam isa isaan waa ajaa'ibuma qabanii maal isaa an kana dhibbi waa isaanii miti. Baasumaan na qabatee usa. Maaltu kanarra mataa isii bashasee kwatti isii bashassa. Isiin aanaa dhuftu. Aanaa dhuftu. Waan mana akkatti balleessitee fi urjiin kana naddaftiifi. Mee daawwattootaaf kabajamtoota kiyya yoo mana kana mee manuma namni keessa galuu jenne mee dhugumatti mee nama qofachiisu waan ajaa'ibaa na uummatee jira bara. An bara gaafuma arguu jira waan ajaa'ibaa kan arguu jira biyya namaa kanatti biyya namaa kana gartee miirratti hin garte keessumaa namaa garte malee nagaan biyya teenya nagaan biyyaa baane nagaan biyya namaa geessu malee an waan ajaa'ibaa kan arguu jira biyya kanatti. Mee biyya keenyatti kanatti eenyutu mana ifii akka wasa keessa keessa qabu subhaanallah ban nuti qulqulluudha ban jeen tokko qulqulluu oromoo wallahi isa waan kana jala baasu jiru subhaanallah subhaanallah nama karaa walakkaa jiru jettanii mee nama karaa walakkaa jiru saniifuu daawwattootaaf kabajamtoota kiyya arku jirta waan wajjinis dalagu jirtu urjiin kun haala kanaan akkatti hojjechaa jirti mee du'aama godhaadhaa fi Du'aa mugoraafin isin hin jaame inshaallah khayrumaa fi. Siyaati kottu kottu na siyaati kottu kottu na siyaati koo siyaati koo kottu kottu na. Ummaati si yaade ummaati yaa kottu hin jenne bara. Geeree tiyyaa si yaade kottu kottu naa jeetiin ummaati ammoo ni yaadee bira na fudhaaf inshaallah. Akkamatti waa nama dalagaa na oolfaa bismillaahi bismillaahi. Aboo nama akkama taanee jiraachuun gahee jira hagayoon boo hagayoon hagayoon jeba maaliif jennaan kalas ni gahaa. Akkanatti ammoo ganna kana diriiree nuti deeme isaan haala kanaan qaanfatanii. Nu akka waan gartee manni isaanii kun nadiifa akkuma akkamatti yeroo takka xoo'e akkamatti osee taa'uuf itti fakkaatti isaan. Akka taafi nu tokko dalagee fi irraa bareechu jira uummata wasa kana. Mee irraa qaxxaati kana usmee dubbii kana deebilla. Ifiin dubbii kana isin na wajjin badduun dubbatin haga isin natti dubbattu ni eega. Osoo isiin natti hin dubbanne dubbii kana dheeraa woma isiin barbaadu woma isii keessan hunda isii gaafadhee afaan isii wal jijjiiree biraa deema. Xarraqatii kana afumaa itti osoo inni qabeessiinudha. Ana akka dadhabdee aara dadhabbii kana kiiloomeetira irra hin taanee aara kana kiiloomeetira isii agarsiisa. Kanaafaa daawwattoota akka kabajamtoota kiyya manuma isiin gartan karee futtanaa sana haala kanaan massee wanti jee. Innaa wasakummaa manni wasaka ani anuu jibbutti hin jira anuu an jibbutti hin jira naddafuma kanaan jibbu jira haala kana akkana naddafnee finneetii kuno wasakuma reem tan isin gartan sana kana massaani naddafee fixe. Daawwattoota kabajamtoota kiyya haga miidhaa deemu kana anuu wanti godhu qottaa na gargaara kaasa. Ajaa'iba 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 na qabate isaa egaa kanaaf durri irraanfadhee qalbii deemee ilaala bakkuma nan jiru. Mee qalbii deemee bakkuma nan jiru ilaala. Bara ajaa'ibumaa ajaa'ibumaa na qabatee bara. Sirriitti ajaa'iba na qabate. Ammas kanas akkuma turanitti hin deebisaa fi kanatti fuudhee kanas bootuma akkanan ijoollee irraa mura. Kanas bootoon irraa fudhatin deebisa. Kanas. Allah akbar ulfaata. kana haaluma kanaan xaraggachaa jira. Xaraggachaa jira. Osuma irra deemu wasa keessa amma isaa ganaa masoona keessa hagam takka wanta kun ulfaata rabbi isinitti ba'e. Hagam takka wanta kun ulfaata rabbi isinitti ba'e. Rabbi isinitti ba'e. Yoo akkas ta'e harkaan na bu'e harka namarraa kutaa. Kama firaasha. Firaasha itti aansa. Allah Allah Allah. Allah Allah. Kuna harki kiyya akkasin na dhahee silaa miila na busee keemi yeroo san. As qabee achi qabee as qabee achi qabee. Mee xiqquma tana. Tana hundi mee maaltu waan naan ga'e. Yoo inni firraa osoo taa'ee hoo. Yoo inni see firraa taa'ee rafee kee hoo rafee kee. Biyya namaatiin jira jechuuf malee. Biyya namaatiin jira jechuuf malee. Silaa wanti na ta'u ture. Haala kanaan akkatti hojjedhee silaa fida. Hooy maaltu maal naan ga'e. Way jiruu biyya ormaa jiruu biyya ormaa tana mee nama laala. Hacaaluu nama jeeba. Jiruu biyya ormaa. Hacutaa siin morma jeeba. Way Hacaaluun bar sirri jee. Yaa Allah, taa'ee haatis akka nama naasaa bargaa waan takka takka akka nama naasti. Maaliif hin teenye yaamee ma? Mee gaafummaan inni irraa bartu gaafii maaliiti? Gaafii sirraa qabaa naan jaa kun wanti inni amsoolaa firaashaatis gaafii sirraa qabaa. Gaafummaan inni irraa qabu kan namni irraa dhabe ta'e inni irraa harkatu jira mee silaa. Harkaatu na godheen innis na dura utaaluuf. Sin tolchu jira toli toli sin tolchu jira toli yaa kalba toli toltu toltu toli. Kun guyyaa kan jalaati akkuma fedhatti tolchaaf isaanuu tolfachuun beekan hay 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 isaanuu tolfachuu beekan isaanuu wasaqa mata wasaqa isaanuu tolfachuu beekan tolchuun beekan isaanuu. Magartee numaata isaanii irra wayyaadha. Wasaka isaanii asiin addafee haala kanaan haala kanaan haala kana hojjedhuu nyaadhuu hojiidha. Hojjedhuu nyaadhu urkaatee. Isaan dubbannaan afaan isaan cabsu. Yeroo sanatti aantu ta isiin waan naan jettu akkanatti dhihee afaan isii cabsu. Akkana deetin akkanatti deebisee gartee asiin deetin ciqileen itti deebisa. Haasoo laalee jirannu. Ho'i kan dubbatu immoo jira. Nuti yeroo akkanaa kana waha baan dandeenyu. Waha baan dandeenyu waha baan dandeenyu. Bas haasoo haasoo tirfi tirfiin feenu nuti waan malee. Tirfi tirfiin feenu tirfi tirfiin feenu. Kanaas tirfi tirfiin feenu tirfi tirfiin feenu. Jechuudha dhagaa waan isin jiru. Haga yoomi haga yoomi haga yoomi isa ni haguma yoomi jaabara. Antala dhibdu haguma yoomi. Haguma yoomi tana kana dhibu jira. Haala kanaan asiin godhama. Asuma taa'uuf yamma baxxaaniyaa kunis hin dandeenyu. Obbo isaanii. Kunis asuma haa taa'uufi. Kun ammoo as jala haa taa'u. Jaahes. Jaahes yaa urjii. Kun ishee jaahes. Isiin waa jettu tanaa booda afaan cabsudha. Akkuma agartan kaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya akkasi kana kaasee deebisee akkana rattabeenii mee akkana tolcheef jechuudha. Haala kanaan isaan kanumaa'u akka waan gartee hoggii irra rafanii irraa ka'an. Aboo bari yaaboo silaanii fi fixinaan jaani ummatuma kana dura fixa. Ummata gartee mi qooda namaaf hin keenye namni kun nuuf dalagee jaanii siif qoodan kaanii kuno haala kanaan kan hojjedhee kuno la baalli reemtan isaan akkas lafa dhaan sun kan reemtan illee jalqaba irratti illee isin garsiisin jira. Jala guureetiin facaasaas. Maal akkoo isaanii haa gaafatanii. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Haala kanaan akkanatti dalagachaa jirra. Kunoo kaayi. Mee aninuu mana takka laman sawwaree isin garsiisu jira. Silaanii fi manaan dalagu guutuu guutuu isaa isin garsiise keessa deemee mana kana hunda walii ulaa babbanee isin garsiise ajaa'ib gootanii gurfa gurfaa gurfaa takka takkatti mana manatti isin garsiisu jira malee haala kanaan akkatti jiru biyya ormaa haala kanaan itti jirra. Mee yaa daa'imnuuf godhaa rabbiin biyya teenya nagaan nu haa deebisu biyya teenya nagaan nu haa galchuu jaadha. Saniifuu viidiyoon itti aantu maal fakkaatti arguuf teessanii.